Hello. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota daawwattoota bareedu barraan tana gaaffii fi deebii ajaa'ibaa yookaan hoo haala koblaatiin taphannaa asirra gaggeessu yaala nu faana turaan isiniin jedha. Hayyee akkanumatti as ilaalaadha hayyee mee gaaffiin akkana dheeradha. Lakkoofsa siree yeroo kana namuu tartiibaan Takka fudhadhaa. Atilleen tokko fudhatta. Lama fudhadha tokko. Takka fudhadhu tokko tokkuma fudhadhu atilleen. Lakkoofsa tokko fudhadhu hayyee atilleen tokko fudhadhu. Bismillah nasiibaa. Hayyee hayyee gaa. Atilleen fudhadhu. Aboo ani fudhadhu kaa ani abbaa gaaffii sin qabatu maal Hayyee hayyee. Gaaffiin hayyee gaaffiin tokkoffaa. Hayyee gaaffii tokkoffaa mee ati lakkoofsa irra qabanne ati ishee miti ati lamaffaadha hayyee tokko tokko. Tokkoffaadhaan. Tokkoffaan si. Hayyee asi kaa walitti asi kaa kaa'ame naannoo kanatti. Gaaffii tokkoffaa akkanii jettu wal jala hafarsi yookaan hoo faraqaa 10 yookaan 11 buqqeen baqa caccabtaa jirtu maali buqqeen baqa caccabtaa jirtu maali wada falaqatti hafarsi faraqaa 10 15 yookaan hanga san keessa filadhu ijii nu ijii. Naagatti ilaalin tun. Bukkeen baqa caccabte haa cabtu maali? Bukkeen baqa caccabte haa cabtu maali? Kanaan. Ati maal si gaafanna ajee hafarsi. Buqqeen baga caccabte haa cabtu maali? Buqqeen baga caccabte haa cabtu maali? Buqqeen baga caccabte haa cabtu Akkasi jenna akkasi jenna buqqeen la buqqeen baqa caccabte baqa caccabte maali buqqeen haa cabtu baqa caccabte maali fakka hafarsi hafarsi akkasitti hin baanu waan hafarsi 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 jedha biyyiin siin jedhu. Buqqeen baga caccabte haa cabtu maali? Buqqeen baga Wallaaltee jirti. Carraa lama qofaan si kanna. Lamaan dadhabde adabni kee akkasumas amma adaba ayyee adaba jira. Hin baratin akkasumas ol fuudhineef adabni kee shunkurtii tana argartaa shunkurtii tana osoo gam tokko irraa nyaattee keessatti osoo daqiiqaan si qaba daqiiqaa xiqqoo keessatti kan irraa wanta hin jennetti nyaattee fixxa. Guzuu. Hanga ilaa hanga asii ol hanga guddittii tana asii ol laal hanga asii ol. Dafi dafi gaa. Amma gaaffii eenyu lakkoofsa lama irra? Eenyu lakkoofsa lama irra? Si. Hayyee wajjin hafarsi faraqaa 15 faraqaa digdamooti. Odu turu odu turu odu turu odu turu odu turu ji. Wajjin hafarsi. Odur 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 odur. Hin ta'u kan hin taane odu turu odu turu odu turu hafarsi kasi ji. Hayyee faraqa lamaan sana. Bismillah. Odur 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 odur. Adabni ta'e namni kumti tokko si jalaan koflu jee adabni kalaa faraqa lama faraqan jiru namni tokko si jalaan koflu tokko hin koflina akka fedhetti fedhu sagalee bineensotaa keessaa dirqama sagalee fedhu sagalee bineensotaa keessaa takka yuusi akka waraabessa faraqa 5 akka waraabessa yuusi Akka asii waraabessa asii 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 gara wala biratti hayyee faraqaa 5 akka waraabessatti hanguu jettee yuusi tokko hin koflina nu kofalchuu dandeessu yoo namni hanga kana kofluu dadhabe waan fayyada nu kofalchi ilaalina ija keessa isa ija keessa ilaalina Achi garagali. Ayeeyus. Isa ija keessa ilaalina ati nu kofalchisu nu kofalchisu yaa. Nu kofalchisu waan feete waan feete. Waan feete jee nu kofalchisu. Ani kolfu waan feete. Hello. Maal achi laata gaa? Ayyee. Ayyee. Haa gara. Gaafiin afuraffaa eenyutu hin gaafatamin? Si qofaa miti? Ayyee gaafiin afuraffaan akkana jettu? Sadaffaa illee hin gaafatan. Sadaffaan hin gaafatamne? Hin gaafatan. Ayyee sadaffaan illee ittiin deema ta'e. Yeroo maaloo. Wal jala hafarsi. Wal jala hafarsi. Faraqaa 15. Dhadhaa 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 dhadhaa. Akkasi. Faraqaa 15. Dhadhaa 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 dhadhaa. Faraqaa 15. Faraqaa 15. Naa lakkaa. Hayyee. Ati lakkaa. Ani isaa kan inni beekaa akka inni hangas lakkaa'u. Hayyee hoo. Farqaa 15 wal jala dhadhaa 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 jaa. Daqiiqaan si kan nagaa daqiiqaan sirra deemu jira. Dhadhaa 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 jiru jala hafarsi. Dhadhuma itti mee dhahaa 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 jettu mee. Akkasii miti. 15 hin goone. Laal dhadhaa jechuun miti. Dhadhaa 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 hiikasii ofii. Ayyee fudhadhee gartee hin danda'u akkasitti. Dhadhaa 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 dhadhaa. Wallaalee jira. Akkanaa miti. Arrabni akka faraqaa dura eegalte irraa qajeelamtee jirta. Ati facarraa faraqa lama qofa seera faraqa lamarraa. Ayyee sagalee wantidha. Sagalee lukkuu sagalee lukkuudha. Akka lukkuchaa kormichaa lukkutti iyyi tana iyyi yookaan hoogganee danda'e faraqaa laa faraqaa afur. Afur iyya ayyee. Faraqaa afur iyya. Faraqaa afur akka lukkuu fakkeessiteeti as tolsi gadillee. Amma baan kolfu. Faraqaa afuritti yoo nufi namni si hoblu dide waan biraatiin hobalchiiftan malee. Akka lukkutti iyyaa. Ati nu komachiisu irraa jira. Alaa xiqqoo ilmaan ilmaan jira. Ayyee gaaffii afuraffaa sadaffaa ayyee sadaffaan ishee miti. Gaaffii faraqaa takka waliin dura taate ayyee sadaffaan akkanii jettu. Sadaffaan akkanii jettu. Wal jala hafarsi faraqaa 25. Faraqaa 25 qaqaa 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 kana jecha qaqaa jedhamu kan gurraacha waa kana qaqaa qaqaa jedhamu kana wal jala hafarsitee qaqaa qaqaa hanga faraqaa 25 jetta. Kun dirqama gubbaa si kakkanna. Inna lillahi qaqa. Ma bar qaqaa innee tun tokko miyyar qaqaa itteeti faraqaa 25 anneen isaa guttin jiru yarsisaa sokondii xiyyaa isaa. Ani dhabu beeki. Qaqa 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 argaa. Akka lukkutti akka lukkutti akkasii jirti. Qaqaa kan jenne raqa faraqaa dura eegalteet barri. Akkasii qaqaa qaqaa jettee faraqaa dura hanga yeroo duraa saniif akkas jette. Awwa jalkutte immoo qaqaa qaqaa jechuu jirta. Tokko dhabdee jirta hin jirraa lama bira namaan kan. Faraqaa takkitti tanetti siraa jedhee 20 ga'uu qabdi. Yoo akkas hin taane adabni irra kun shunkurtaa tana laal yoo asittiin siraadhaa mura asii gad kaaftee hanga ilaa asii nyaatta. Ayyee ninja biddaan godhu. Ayyee. Qaqa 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 qaqa. Dhabdee jirti. Qaqaa qaqaa. Isinitti dhabe? Akkam jee qaqaa qaqaa jee qaqaa qaqaa qaqaa. Ta'u hoo adabni kan laal jecha qaqaa jedhamu kana wallaaltaa waan taateef asirraa kaaftee hanga ilaa asii nyaattee bifta. Wanti duraan nu nyaadhu. Asirraa nyaadhu. Dirqama gaarii. Laal dhusuu isaatiin dhiisee bakka nyaatutti maaliif irraa galee? Goggoy jedhu. Haga eessa jette? Laal dhusuu qabdi isiin. Asitti moo? Dirqama sana. Haa duraan amalaa hin fedhu waan. Amalaa fi miti qaacuun kaa waan Waan dirqama nyaata. Ma qalliftee moo adaba dirrisin? Hayyee. Bismillah. No, no. Bishaan tokko dhuguu hin jirtu kamallee liqimsi gara gadi. Liqimsi. Liqimsi. Hayyee ammallee dirqama keessa nam tokko akkanumatti ka'eetuma nu kana kofalchiisuu yaaluudhaaf waan fedhe haa jiru dirqama nama tokkotti hin kennaa. Hayyee Bilaal Mahammad. Dirqama nu kana kofalchiisuu qabdu waan gaafiin booda irra sitti taate. Lakkoofsa silaa tartiibaan deemu beekaatiin booda irra si argite. Beekaatiin booda irra si argite nu kana kofalchiisuu yaaluu qabda. Nu kana kofalchiisuu hin dandeenye. Gaafii rakka miti ni beektaa? Gartee walii gala godhee keessaa si bile dhiirummaa ni qabda. Dhiirummaa qabaattu nu kofalchiisuu dandeessu keessa faraqaa meeqa faraqaa lama nu kofalchiisuu irra deebitee tala kan kofalchitee lamatti deebitee. Laa tokko jira keessa ilaalinaa jiru. Tokko ilaalinaa. Absi gaddee tolcha. Hayyeen nu kofalchiisa. Hayyee yoo okoltanii argaa jirtu laal wanti walii galuu qabnu wanti namatti illee beekamu okolti qaabdu taasise. No, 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 no. Alim baay'isi. Ani Muhammad. Kolbe haala jira. Ani Muhammad. Gaaf tokko wanti argani iddoo. Arri deebiin mallee maaliif manni guutuun akka taraa qofa ta'e barri deebiin mallee faraqa lamatu kan nam ta'e. Kun kolfa ammallee. Moo wal jiifte. Gaaf tokko jedhanii.